Ashaman, Manormo, the register, what register in field, and that is a general person in the chatty. A committee jetani, the Javatani, a gara, or a chagara in native, or chagara you meet and pay, Gingivilla Puni. Gingivilla, a serious gesture of the emna, no me waiting in this figure. Gingivilla. Ini mula mula je cuma mula tu nak fakat je, lah je tinggal. Nah, koricha minanya tadi tu yo ugan satu sama si mu, kopi terayu awak tadi, garis ane sini jeda. Kau kesi, yo berbanda sukar tiba tadi, yo berbanda ni mu dua sa. Juga mana pun yang jeda,
akkasi warri loomitti sukkaara godhachuu barbaadanis sukkaara itti hojjetamee itti dabalamee hin hojjetama. Kun sukkaara jechuudha. Laman hojjechaa jira. Bitanii jirtanii inni kun sukkaara qabu, inni kun garuu sukkaara qaba. Kanaafas sukkaara qabu sukkaara itti fudhatee buufatee dhugachuudha kan sukkaara qabu. Isinitti mul'atu malee kunillee irra deebi'ameeti yeroo lammataatti keessaa qullaa jechuudha. Hingatamu lammatatti deebi'eeti daakama Antigua.